Jira. Inninis gartee لهم. آمين. اللهم يا مليا ترابهم. آمين. تغفر لهم ترحمهم. آمين. تتوساهم بالرحمة الغاشية. آمين. تجعل قبورهم روضة آمين. من رياض الجنة. آمين. الرايحة عليهم من رائحة الجنة. آمين. ما قاعد Nama 44tu asitti awwaalame. Biiti namaa jechuun akkana kuno. Sini galee? Aywa. Bifa kanaan gartee dhokoysanii gamanaa gamanatti gartee fafacaasanii awwaalan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan Oromoo tiyya qaaliifwan gaggaariiwwan Yaasin ammaa irra eessa deemaa jira? Joollee maneedha Yaman sanaa keessa warreen boombiin dhuman. Saniin gartee qabrii dhaqee gartee hunda isaaniitiif du'aa'ee godhee achi booda gartee viidiyoo isiniif maruu ni yaala. Eegaan gartee amma dura dhufe gartee viidiyoo isiniif marree marraa sadiin dhufe bakka tana tun ammoo afuraffaa jechuudha. Har'a garuu viidiyoon isin qabadhe dhufe ijoollee teenya gartee hundi isaanii gartee achitti deemeetiin qabadhe isin gubbaa hunda deemee bakka takka dhaabbadhee du'aa isaaniif godhee achi booda gartee viidiyoo akkuma jette isiniif waraabaa isinis garuu obboleen kiyya du'aa godhaa fi gartee ijoolleen tun gartee hidhaa Yaman keessa gartee bifa gartee addunyaa irratti gartee waan gocha suukanneessaa addunyaa irra gartee kan hanga ammaa taa'amee hin beekne godhaa fi isiniin jaa jechuudha. Gartee kan dhume obboleessa keenya jechuudha. Saniifuu gartee ijoollee daa'imaa shabaabaa si dhume isaan garuu bifa suukannisaatiin dhumanii isinis gartee du'aayii godhaafin isiniin jaa jechuudha. Anis dhaqeetiin gartee yeroon dhuferra du'aayii godhu malee biran kutu maaliif karaan gartee armaa gad dabra kunoo gartanii makiinaa. Aywa kunoo gartanii karaa makiinaa achi jechuudha. Yeroon asiin dhufe jechuudha. Du'aayii godhuuf malee bira hin kutu. Akkasii isinis garuu du'aayii godhaa fi kan gartee itti qabriin itti oowwite rabbi haa qabbaneessu kan rakkatte rabbi haa bal'isuu fi ja'a rahamanni rabbi gartee isinirratti haa jiraatu ja'a koomentii kannaa fi isinin ja'a amma gartee karaa qabidhaa waliyyaana. Gartee wajjii yaa kana. Wajjin du'aa'ii goonaa fi konnaan jee jechuudha. Akkasi kunoo. Akkasi. Allah. Allah Muhammad Rasul. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة تعالوا صور وسط. Qabriin amma isin dillee agartan kun gartee osoo dhugaan isaanii hin bahin akkasumatti akkuma qabriitti walumaan awwaalamee hafe waan hedduu nama gaddisiisaati. Eeywa dhageeffadhaadha. Amma gartee inileen akka afaan Arabaatiin isin himu kam daakilu hada 44 sah? 44. أي. نسمة. As keessa gartee nama 44 awwaalamee jira. Bakka kanatti nama 44 awwaalamee jira. Daawwadhaadha. As keessa. الله يتقبل زيارتكم. آمين. ويستجيب الله دعاءكم. آمين. ويرحم بها الله ميتكم. آمين. أمواتكم جميعا بحق هذا من الفضيل. آمين. والساعة المستجابة. آمين. يا الله يا لطيف. آمين. باسمك اللطيف. آمين. يا الله يا لطيف. آمين. بسرك اللطيف. آمين. تغفر لهم جميعا. ترحمهم. آمين. وتغفر لهم. آمين. وتتوساهم بالرحمة الغاشية. آمين. اللهم يا من إيمانهم. آمين. يا من ثبت سؤالهم. آمين. يا مكرم منزلهم. آمين. يا مستع مدخلهم. آمين. اللهم يا ملين ترابهم. آمين. تغفر لهم ترحمهم. آمين. تتوساهم بالرحمة الغاشية. آمين. تجعل قبورهم روضة. آمين. من رياض الجنة. آمين. الرائحة عليهم من رائحة الجنة. آمين. فاكهة كثيرة عليهم من الجنة. آمين. لا معدودة ولا ممنوعة ولا مقطوعة. آمين. تنقلهم من مواطن الدود. آمين. لجنتك بجنتك الخلود. آمين. في سدر مخضود. آمين. ماء مسكوب. آمين. ظل ممدود. آمين. تغسلهم يا رب. آمين. بالماء والبرد والثلج. آمين. تنقيهم من الخطايا والذنوب. آمين. كما تنقى الثوب الابيض من الدنس. آمين. اللهم اسكنهم الا بجنتك النعيم وانعامه. آمين. جنتك الخلد من غير حساب. آمين. يثبت الله مما القول الثابت. آمين. أختم الله بتوبتكم. آمين. بل سركم عليها. آمين. من دار الدنيا إلى دار الآخرة الباقية بالتوبة. آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. تجعل قبورهم كمد بصرهم، تجعل قبورهم كمد نظرهم. آمين. ترفع الحجاب عنهم. آمين. ينظر إلى وجهك الكريم. آمين. وأنت الكريم أكرم من كل كريم يا رب العالمين. آمين. أنت ناظر عليهم، راضي عليهم، عافي عليهم، ناظر عليهم. آمين. بعينك الرحمة الذي لا تسهى ولا تنام. آمين. اللي بصدق بها الأرض على ماء جمد. ورفعك السماء يا الله بغير عمد. آمين. رفعنا أيدينا إليك. أستدعينك بها راغبين لا تردنا من الخيب. تكرمهم، تسعدهم، تفرحهم، تبسمهم بجنتك الفردوس. باعلى القصور مع الركع السجود. آمين. اخر دعوانا. آمين. الفاتحه بالرحمه لارواحهم جميعا، يرحمهم الله، اثابكم الله اجر المحسنين، وامين يا رب العالمين يا الله. الله. من الصراط ولا الضالين، امين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Akkasii daawwataa fi kabajamtoota keenya, kunoo gartee nama anaa fi مقبرة 70. 70، أيوه 70، أنا داري. مقبرة ال70، مقبرة الدفعي. أيوه، kunoo iddoon kun gaa 70 jaama jechuudha. Ijoolleen teenya gartee qabriin isaanii tana qofaa miti, dhoyfamtee iddoo biratti illee awwaalamte, akka namni gartee irratti hin beekne. Isinis gartee du'aa'ii godhaa fi kunoo adeeroon keenya kun gartee du'aa'ii nu godhee jira. Gartee Rabbi irraa haa jaalatuun isiniin jee jechuudha. Akkasii daawwataa fi kabajamtoota keenya, akkasii. الحمد لله، وكل نفس ذائقة الموت، وعظم الله أجركم، وعظم الله أجركم، وجبر الله مصابكم، ورحم الله جميع أمواتكم، ورزق الله أيتامكم، والله يرحمهم جميعا، وجزاكم الله خير الدنيا والآخرة. Amiin, inshaallah. Haa, akkasii gartee kana bifa kana fakkaataa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, qalbiidhaan gartee yaadanne gartee waan guddoodha. Garuu immoo warreen Yemen sanaa dhuftaniis gartee as dhuftanii du'aa'ii akka gootaniif gartee asumaaniin gartee isin gaafadha. Maaliif gartee namuu bikka tanaa kan oolamu hin jiru, namuu iddoo kana gartee kan irraa oolu hin jiru, hundi namaa iddoo kana gartee kan irraa oolu hin jiru. Obboleen kiyya qaalii, akkasiin isinin jaa, du'aayii godhaa fi comment du'aayii godhaa fi isinin jechuudha. Bifa kana fakkaata daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, gartee asitti anaa fi abbaan kiyya kunis gartee asii gartee gaa achirraa wajjin kaa'ee dhufne. Anis gartee hojii deemeetiin du'aayii godhaa fi ijoolleen tun gartee obboleeyyan keenyaa je'ee gartee na wajjin dhufee du'aayii godhee jira. شكرا جزيلا لكم يا بابا. يلا، السلام عليكم. Akkasii وهذا أبي كمان موجود، inni gartee du'aayii godhee jira jechuudha. Viidiyoo kana gartee gama YouTubeaatiin warreen kan daawwachaa kan jirtan hundi keessan, please لو سمحتم, osoo du'aayiin goone yoo bira kuttan Rabbi isin argu. Wallaahi billah, du'aayii osoo hin gooneef comment irratti Rabbi isin argu. Hundi keessan gartee rahmata Rabbii rabbuusa. Obboleen kiyya, rahmata Rabbii rabbuusa. Iddoo kana gartee kan irraa oolu hin jiru. Obboleen kiyya, iddoon tun jabduudha. Iddoon kun gartee safaaxaa miti. Isin galee du'aayiin dirqama marra irra deemeetiin viidiyoo isin waraaba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, gartee nama 44tu asitti awwaalame. Kan gartee amma gubbarraa qabriin biraa maqaadha qabdi, garuu tan Oromoo takka takkatti maqaa hin qabdu. Isinii galee, qabriin dilli tun gartee maqaa hin qabdu. Maaliif gartee silaa amma warri biyyaa kunuu akkana maqaa qaba maqaa, garuu teenya tan Oromoodhaa gartee maqaa hin qabdu. Takka takkatti irra deemee isiniif waraaba. Maaliif harka qabriin tana qofaa miti, qabriin tana qofaa miti, gartee qabrii ijoollee teenya bikka tana qofatti hin awwaalle. Qabriin tana qofaa miti, qabrii bikka hedduutti facaasan, akka gartee dila kana akkamiin fixanii akkan jenneef. Isinummaan ariifan irraa ta'a malee, maaliif biyya teenya keessa hin jirru. Akkana qabrii tana keessa gartee kunoo qabriin ijoolleedha Oromoodha. Dilli tun gartee maqaa hin qabdu, maqaa hin qabdu. Warri biyyaa kunoo akkana maqaa irra barreeffatee biqiltuu gubbaa dhaabbatee deeme jechuudha. Haadhaa fi abbaan gartee maallaqa itti baasaniiti naaf faayidaa hoja'anii, garuu isaan gisee akkana ta'an hedduu garaa nama nyaata, haqni isaanii hin baane. Kunoo biitti namaa jechuun akkana kunoo isin galee. Aywa. Biitti namaa akkana quba qabaadha. Ijoolleen teenya gartee bifa kanaan gartee dhokoysanii gamanaa gamanatti gartee facaasanii awwaalan. Qabrii tan nama 44 kanaasii awwaalame, nama qabrii 44 isin himu. Qabrii dila kana keessa laal, qabrii maaliif maqaa isaanii wayii beekamaare akkasuma godhan? Sila gartee maqaa beekanii maqaa irra barreessanii as kaayan jechuudha. Isin galee, namni hundi iddoo kana gartee kan dabru hundi qabriin tun gartee kan Soomaaliin numa caalan. Maqaan irra hin jiru. Kun akkana warri biyyaa maqaa irra barreessee qabriin gaas malee jechuudha. Gartanii takka tan gartee osoo maqaa irratti barreeffama hin qabne hin jirtu. Dhugaa waliin naami akkasi. Yaa Allah, yaa Rabbi nu laaffisi, yaa Rabbi nu laaffisi, yaa Allah. Yaa Rabbi, kun akkana. Allah. Rahmanni Rabbi isin irratti haa jiraatu yaa ijoollee. Ah. Yaa Rabbii kiyya, kan itti oowwite qabbaneessiif, kan itti rakkatte ballisiif, yaa Rabb, yaa Rahman Rahimiin, yaa Allah. Kunoo qabriin saba'iin bifa kana fakkaatti. Duraan wallaahi waan ajaa'iba isinitti ta'a. Qabriin tun gartee bikka tun guyyuma muraasa keessatti akkana taate. Wallaahi gaafa ijoolleen tinga tun awwaalamtuun takka jettee eegalamte tamaa bikka tun achi booda Dilli gartan kun, dilli gartan kun gartee qabu maqaabirota ittuma yeroon tun ijoolleen teenya eega isin duute amata meeqa taate ni beektanii. Qabriin dilli tun gartee kunoo akkana jechuudha. Eeguma ijoolleen teenya awwaalamte booda kunilleen akkanatti eegalame, achuma booda irraa kalaas iddoon tun tufuftee. Itti booda namni isumatti takka jee lama jee eegalee kun dilli gartan kun gartee asirraa amma xarfa caanutti gartee maqaabiriidha, qabriidha jechuudha. Eewa kunoo asirra aywa tabaan hada tabaan aywa kun keessa jechuudha jira aywa min hana ila هناك 45. Aywa 44 44 aywa kunoo gaa daawwataa fi kabajatoota, kunoo gamachaanus qabriidha, kunoo gamas la gamas gabasni gartaniimi achiinis min hana kamaan magaabir aywa. Akkasii obboleen kiyya daawwataa fi kabajamtoota keenya, qophiin viidiyoon keenya kan arraan tanaa kaniin gartee an isiniif qopheesse kana fakkaata. Akkuma namuu gaafa biyya irraa boo gartee warra keenyaan illeen faayidoo isaa anilleen irraayin faayidawaa jee gartee namuu biyya irraa bootti ijoolleen tun biyya irraa baate garuu haalan taaniin karatti hafte jechuudha. Garuu haadha abbaan isaanii mucaan kiyya eessa ga'ee dhiiroo maa irra ga'ee halkan guyyaa ni yaaddu jechuudha. Saniifuu gartee jaarsi kun gartee gaafa ijoolleen tun awwaalamtu amniin jiree naan jee, Rabbi haqaa ijoollee sana Rabbi haa baasuu jee gartee wallaahi Rabbitti jiraataa jira quba. Ammallee haqa isaa ijoollee sanaa Rabbi haa baasuuf, wallaahi Rabbi ni baasa inshaallah. Akkasiin isin jawaabban kee garuu viidiyoo kana share godha, please. Akkasii daawwataa fi kabajamtoota kana fakkaata. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Anis gartee amma khalaas deemuufin deemaa, kunoo keessaa hin ba'u jira, qabrii hundi keessaa ba'utti jira. Rabbi nu haa laaffisu. Rabbi nu haa laaffisu alaa kulli haala akkasii. Viidiyoo kana gartee share godha, yeroo samahtuun share godha, waliin gaa isin jaa. Akkasii gaa an ba'utti jira. Du'aayii godhee fi wallaahi rahmanni Rabbi isaan taa jiraatu, akkasiin bifa kanaan gartee deemaa jira. Nagaatti nu jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Share godhaa viidiyoo kana immoo garuu baay'ee baay'ee nagaa jiraadha.